Ashamaa harka fuun ilmaan Oromoo jirra jirtuu isiniin jecha kanatti aansuudhaan ergaa gabaabaa tokko haala yeroo irrattiin isin yaadachisuu barbaada. Ergaan kiyyaas maali? Gara ergaa kiyyaatti osoo hin seenne dhaamsa Kadiir Martuu kanaa isin yaadachisu. Beekumsaa fi qabeenyi koo biyya kootiif yoo hin taane maali bu'aan jireenya koo hamman harku ijaan bilisoome sabni kiyyaa anaaf dukkanuma ormaaf aduun guyyaa. Hamman harku ijaan bilisoome sabni kiyya anaaf dukkanuma ormaaf aduun guyyaa. Dhugaadha nama bilisummaa yaaduuf hanga Oromiyaan bilisoomtutti dukkana. Kanaafuu dukkana tana keessaa ba'uudhaaf ilmaan Oromoo bakka jirrutti qabeenya keenyaan, beekumsa keenyaan, lubbuu teenyaan Oromiyaa bilisummaa kan baasuu qabnu har'a har'an booda hin hafne jechuudha. Ilmaan Oromoo kan bahaa, kan dhihaa, kan kaabaa, kan kibbaa, kan islaamaa, kan kiristaanaa tokkummaan akka nama tokkootti kan ka'uu qabnu har'a jechuudha. Kanaaf keessattuu Oromoonni biyya alaa keessa jirtan arraan tana boruu ni fooyya'ina jechuuf dalagachuu jirtan wanni isin daleeydan yoo Oromiyaan hin bilisoomne wayyaaniif dalagaa jirra jechuudha. Kana beeynee nuti qabeenya keenyas Oromiyaadhaaf gumaachuu qabna. Lubbuu keenyas Oromiyaadhaaf gumaachuu qabna dargaggoon Oromoo jechuudha. Kanaaf hayyoonni Oromoo dhaamsan hayyoota Oromootiif qabu. Hayyoonni Oromoo yaadutti hin jiran jechuun hin danda'amu yaadaa jiran Oromoodhaaf. Hayyoonni Oromoo adda addattis ta'u waliinis ta'u yaadu jiranii. Garuu kan isaan irraa barbaannu walitti dhufanii doktooras ta'e, injiinaras ta'e, piroofeesaras ta'e, warra siyaasaa, warra saayinsii hunda ta'e walitti dhufanii akka yaada furmaataa tokko hatattamaan lafa kaayan jechuudha. Haala qabsoo keenyaa yoo kan laallu taate qabsoon keenya biyyoonni ollaa Oromiyaa, Jibuutii, Somaaliyaa, Keeniyaa fi Sudaaniin akka wayyaaniin gaggeeffamaa jiru ni beekna. Akka nun keessummeessines ni beekna. Kanaaf biyya takkittii mootummaa Itoophiyaatii wajjin wal dhabbii qabdu Eertiraa tana yoo dippiloomaasiin laaffates jabeessuu qaban hayyoonni Oromoo kanarratti yeroo gabaabdutti hojjechuu qaban yeroon kan namuu hin qabu. Haala ittiin Oromiyaa seennuu yoo kan laallu taate nuti arraan tana mootummaan dargii san gaafa kufu jechuudha. Wayyaaneen kophaa hin kuffisu, Eertiraan kophaa hin kuffisu. ABOn kophaa hin kuffisu jechuudha. Walitti dhufanii bakka hundaa ibidda itti balbalchanii kuffisanii akkasitti nuti sabaaf sablammii hunda wajjin hojjechuudhaaf dandeettii qabaachuu qabna, muuxannoo qabaachuu qabna jechuudha. Sabaaf sablammii hunda jaalalaaf kabajaan wajjin qabsaa'uu qabna. Akkasuma waraanni adda bilisummaa Oromoo yoo kan fudhannu taate waraanni adda bilisummaa Oromoo ni jira. Eertiraas ni jira, biyya keessaas ni jira. Waraanni adda bilisummaa Oromoo hooggantootaatu isaan gurguratee biyya Awurooppaa fi Ameerikaa biraa gale malee ni jira waraanni adda bilisummaa Oromoo. Kanaaf nuti waraanni adda bilisummaa Oromoo isaan qofa osoo hin taane miliyoona 50tu jira. Waraanni dargaggoon Oromoo waraana adda bilisummaa Oromoo ta'uu wanni nu dhorku hin jiru. Biyya keenyaaf hidhannee ni bilisoomsina biyya keenya. Kanaaf jechuudha yeroo gabaabdutti wanni hayyoota Oromoo irraa barbaannu hoogganaan dargaggoon onnee qabu kan Oromiyaan wajjin seeneen wajjin falmatu akka nuuf filamu barbaannaa galatoomaa injifannoon ilmaan Oromoo. Ashamaa harka fuun ilmaan Oromoo.